Isamoo Antoonii Yeres walumaan deemnaa manguddoos walumaan deemnaa yaasicha dargaggeessicha tokko ta'uudhaan biyya walitti fiduudhaan haala kanaatiin otoo hojjetamu isee wayyaalee keessallee mootummaan muuxannaa kana uummata irraa fudhate jecha akkatti walitti qabu waan akkanaatti mootummaan beeksanaadha. Kanaa kennaan masjiidni kun seenaa guddaa beekamu beekamni masjiida kana keessatti akka hin argamne gara fuulduraatti obbulaa keenya wajjin hojjan wajjin jiran turee ta'us itti aanaa ta'us kamiinuu ta'us hundumaa haala kanaatiin wanti itti jibbinu nama masjiida kana qotu madda galiidhaan adeemu shikaala lafaa gurgurachuudhaan adeemu nama madrasaa cunqursuudhaan adeemu kana jaallannu jecha gatii amaanaa qalbii ta'eef amaanaa qalbii gatii dhufaa jiruuf hamma sarkoo walgahii fudhattu yookaan aanaa taasisaa fudhattu hattuudhaan gatii dhugaatuudhaan gatii nama taane gatii gatii nama taane jecha kanaaf koree majlisaallee sobee ofitti qabee koree majlisaa hojii hojjetaa jira hojii mootummaa hojii majlisni bira kaanitti dhufaa jira majlisni keenya aanaa itti dhufaa jira waanjuu qalbeetiin walaakin immoo isa goggoomsee isa jala nidhee maqaallee isa balleessu jedhee waan akkana kan qoonfatu shaachaa hin danda'amu toora biyya kana keessa koreen majlisaas bakkuma ofiitti of eegee qabxii ofii irratti of eegee haala kanaatiin hojjetaa bakka qajeelchuun isaa bal'atee qajeelchaa bakka gorsuun isaa bal'atee gorsaa bakka daba tokko arge gaafsa naannoo ulamaa naannoo waammatee koree naannoo waammatee qajeelchuu danda'a koreen majlisaadha maqaa ta'e kana malee koree majlisaa ofii isaatiin ittiitee akkana jedhu jecha kanaa jennaan masjiidni keenya masjiida Toofiq kan aanaa Qarsaa magaalaa Sarboo kan itti fayyadamaa jiru aanaan hundinuu immoo galdootiin hundinuu immoo guyyaa Juma'aatiin guyyaa gabaa kan itti fayyadamaa jiru hadharraa qabee bakki tokko jiru nageenya bu'aa yoo rabbi jedhe inshaallah takbiir mannaa dhufee sarkaa hadharraa qabee nageenya bu'aa malee deebinaan yoo nageenyi jiraate qabeenyi sii dhufa konkolaataan sii gala suuqiin sii gala nageenyi deebi'ee sii argama kanaaf jennaan nageenya barbaadaa hundi keessa tokkummaa barbaadaa amma rasuulli rabbi alayhi salaam diinii bareedaa kanaan dullufaan tokko salaata kana imaama tokko namni kumni tokko ajajamuun weelaale tokkummaadha imaama tokko namni kumni tokko takbiiraa jedha yookaan kumni kudhaadha imaama tokkoon gadi jedha imaama tokkoon ol jedha jechaa kun waliigaltee guddaatti deebi'ee salaatutti jamaa kun jumaa kuni waliigaltee bareedaadha amma koo waliigalteen dhabame gurbaan shamii sitti hojjetu tokko bukkee ta'e jiraate waan an jedhu nageessa kana isa eeggatu kana yookaan dhugaatee baataa yookaan waan itti godhu yookaan waan sitti mane baraachaa sababa nageenyaatiif kun argame jechaa mee nageenya keenya rabbi nuuf haa bu'u nageenya keenya rabbi nuuf haa bu'u amiin nageenya keenya rabbi nuuf haa bu'u akkasumatti godhee raawwachiiftu yoo rabbi jedhe kan masjiida Toofiq eegasiis waa balleessanii fi bareedduu jira nagaadhumaan torban tokkos haa ta'u torbii lamas haa ta'u eeganii deebi'anii jecha rabbiin miidhaa guddaa jiraataa kennu. Kanaaf jennaan amma immoo godhee raawwachiiftu dura bu'aa kan masjiidaa bakka itti aanaa kan masjiida kanaa fi kan madrasa Toofiq ashikaba kan masjiida kanaatti kan masjiida Toofiq kana keessatti itti aanaa kan masjiida kanaatti kan masjiida madrasa Toofiq yoo rabbi jedhe inshaallah kunoo dhaabbannee jira jechaadha.
badii qabaatanii miti waa nyaatanii miti. Walaakin sana achitti waan jiru jira waan sarboon beekutu jira. Koreen booda kana fudhatanii achitti jalarra ta'uu gaarii achitti waan jirutu jira. Kanammoo rabbiin isin beeka.